Nani lagi samiti Arafate. Wanni ati nyaattu kun eessa dhaqaa siin jedhe? Rakeessa gadi gasseen. Ay kayin quuftuulee ka garaa keessa gasseen. Hin qoftu aboodha miidiyaa kanarratti jimaan hoggan viidiyoo waraabe jimaa hin ta'u isiin anjan akkanatti irra bareedaa anjan qulqullina akkanatti bareedaa ilkeenti adiidhaan laal kana bareedaa hoggaa qobalta saa jetti jimaan si afaan hin mul'atu anjan. Jecha uummata kiyyaa dhagoon dirqama jimaa keessatti hin ganaa. Erga geemii kana eegallee numa nyaatta bar. Hayyan na dhaggeeffadhu amma wal gorsina. Maal na gorsite? Nani dhageessaame? Yaa booshe bakka waan ati arana na goote. Waan ati arana goote bantaa miti shabaka. Arafate, mitapta binta mudda. Arafate, link nat mudda. Oh, Share it nat mudda. Copy link. Arafate wanin anin fenen. Nahina dabi la nat adabi kitata natin nasen. Tok mare buniye da mare achitai please rabbi sodad. Wallahi bakka kana tarre rem tanare wasin jede ummata kana ratan di famasi gafa dashe. Dhageesse? dhagaye. Arafaatee gurraan dhageesse? Okay, waan hin feene waan akkasisan hin ganaa xaxanaaf hin kennin siin jedhe. Afuriin baay'isa guys, afuriin baay'isa. Guys, afuriin baay'isa. Aburin baisa. La ilaha illallah shabaka. Aburin baisa. Namitti tan harka ana fuudha rabbu maajaa. Oo namtittiin tun hin dandamtu. Hoy. Waadduuba jira an hin beeku wallahi. Oo mashii tana duuba jira wallahi dabbulees. Kadu'ee illee qabrii keessaa kaasaa jirti nama du'ee jiru. Nama araarama kadhatanii billee qabriidhaa kaafti wayi waatte. Kootti mee wayin sii kennaa jettee qabriidhaa kaafti. Haa rabbumaa yaatti. Thank you galatoomii qaalii koo. Thank you galatoomii warqii kiyya ulfaadhu. Bannaata guys gargaaraani wal gargaaraa. Thank you galatoomii galatoomii qaalii kiyya ulfaadhu. Family topi raga kaba polo na goda. Hundi kesan topi raga kaba polo na goda. Kidali tokko fa. Yoo mana moota itaate tokko faatanii argaa hin jiran. Guys, topi link itti naamu taap. Argaa hin jiru. Wallahi shabaka na biramun lisan jiru. Obsi angaso angana ani argu. Goot bay mali wallo kayettu rabbi wala si haballeeso inshallah. Wala badi bay. Family bakka nama kuma takkasan gadi qabaati tooppi irratti jechuudha. Bakka nama kuma takkasan gadi qabaati hundi keessan fooloo naa godha. Bakka nama kuma takkasan gadi qabaati. Ammas miliyoona haa gallumee akkana tuttuqaa gatiin gaafatu family taaptaapiin miliyoona haa seennu. Kana yommuu yaadda baaqoo yaaka. Tooppi irra gadi qabaati achitti fooloo naa godhaani. Lubbu memberii meeqa qabda siidha memberiin 15. Akkaawuntii guddaadha moo ati kama xiqqaadhaan leevilii kana seente gaafii saba kanaati. Namni 200 dabalamaa 16,000 galu.
Daalacha riisaadha faatee. Daalacha maal in sobi wallahi. Hai, dengar sodomi lama kata in sodomi sadi sodomi. Hai, in sobda. Wallahi, kan in sila mana diddami wayii jirta miti. Yaa, kan in fooloo diddami wayii jirta ha. One punishment. Hello. Dhagaartaa widdee? Alo. Dhagaartaa miti? Wallah kitaatiin na bira 237 260 takka ati kan kee. Naa hin mul'anne. Wallahi jedha rabbii jedhaati. Wallahi jettaasin? Jechuun eegaa naa mul'anne kaa dubara cubburan jaa. Wallahi argaan jiru jedhime. Yaa rabaata mee sawwaree sitti ergu wallahi shabakaa kiyya kun amma dhufte amma naa mul'isera. Amma naa mul'ise. 3,546 amma naa mul'ise. Hayyee qidhaati tokko fa'a. Shabakaan koo. Qidhaati tokko fa'a. Bakka harka sii kenneen jira. Na dhiifadhu. Laala. Harka naa kennuun nan baatu laala. Qidhaati tokko fa'a. Waadaa naa galtee boru suuraa kiyya hojjechiiftee mana keessa keetta. Yoo ati ammaan tana lakkoofsa kiyya siifan kenna ammaan tana viidiyoo na daddawalteen godha. Wallahi jedhu. Dira na dawwal. Anin dawwala wallahi ni kaattaati. Suuraa akkam godheette? Suuraa hojjechiiftee mana keessa keettee gizeen jaartiin dantee deettee mana haadhaarraa dhuftu sapiraayizii kennitaafi. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maal ta'uu ben suuraa dhalaa dubartii biraasi bideeqaa. Wallahi morma kiyya kanan ofirraa murama. Ali abadan hin kaa'u qabnu. Buatun tabultii namaa diidii guddeen jaartii xiyya ta'onneeti kanatti dhala. Fah gootee jaalalaan miiccitee bareechitee diimessitee miidhagsitee kanatti jalaisitee tana suuraa achi duba kaayyadhatta. Maal ta'uuf hin kaa? Wayyi. Jee? Of duba kaadhu siin hin jenne bar. Eera. Sapiraayizii jaartii teetii kennitaa siin jedhe. Suuraa teetiin sabtikiraa jaartii yaa kenna? Sapiraayizii kennitaafi maal jettee haadha siinqee tan Oromoodhaa tan kutaa 10 takkaa. Maallaqa fidi. Maallaqa fulus. Maallaqa erginu irratti. Maallaqa maalii hoo? Maallaqa ergaafi qixaata maallaqa ergaafi. Suuraa kiyya hojjechiiftee gizee isin daa'ima qabattee ola seentu sapiraayiz jettee kennitaaf jaartii tanteeti. Laal amma gartaa asirratti jaartiin tiyyaa kabaja qabdi. Jaartii tiyyaa tana dhaabishii waa'ee jaartii tiyyaa hin haasa'in warqiidha. Ani jaartii tiyya siin hin jenne yaraa dazzaa. Dhaggeeffadhu. Lala wala bilan to. Ani jaartii tiyya naan jedhi siin hin jenne baraanuu jaartii tantee ta'uun barbaadu an azaaba seenaa odoo argu. Barakka siin jennani dhaggeeffadhu.
jaartii tiyya maqaan dhayinii sinji ana maqaa dhayina yaammadhu yoo beede jaarsanaa ta'e maqaan isii eenyu maqaa isiin beekan. wooma jaartii jaamatanaa laal wooma jaartii jaamatanaa dhiisi ta'etu jaarsanaa ta'e naan jedhu. La ansiin jaarsa ta'uu barbaadu osoo jiru azaaba seenuu barbaadan. Mee sabskiraay maaliin godha waan goggotuun goggodha? Maali? Koy ati naaf hin galleeran gaafinte maal godhiyette? Jaartii tante Osoo sabskiraayibii godhii siin jedhe dhagaartaa? Osoo buutee hin dandeettu. Allah. Luka takkaanin dhaabaa. Eenyu luka takkaan dhaabu? Ana hoo? Qaalina kiyya kana laaltee na tuffata. Atiin kun moo? Wallahi. Ana? Moo nama biroo? Sa'aatii afurin siif kenna. Sa'a afur kamaalii? Bakka fiixadhe jaan dubbii qolaa wajjin namatti kennan jaan Oromoon qolaa wajjin namatti haasa'u. Gizee akkanatti ilaalu jechuudha laal. Mana kiyya seentee akka warra Liibiyaa deemee sanitti hawaalaa si gaafadha. Kitaaba lammaffaa barkun bar faayidaan qabu haadha baatee ati guddina matana qaama kan kee kana laaltee akkanan jeen ati namni qaama qabu ayyaan qabu ni kokkofaati. Dhiifama gooti sorry. Wannummaan an kokkofuuf hin jiru isin jedhe bar hawaalaa si gaafadhaa sin jedhe bar hawaalaa akka warra Liibiyaa Oromoon asirra teettee bootee boochiftee dolchite. Bara hawaalaa miti wal dorgommii wal fiina yoo jenne bar laal xiqqashuma si gadiifnaan bar harkumaan achi darbamnaan darbamta. Bara tatanaaf hin bar gabbinni kun gaarii miti siin jaabaran wayi nama dhedhegiisu kamiin sii godha. Huffoo hidhan karaa irraa waan gortuu natti fakkaata rabbi naa haa dhiisu yoo hidhan. Ya, kata ada saya dapat lama.